الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، درسي تينيا إن شاء الله تعالى رياض الصالحين، بابا سديتفا رجرا، باب الاستقامة قيس جرا إن شاء الله تعالى. خنا ولله لا يجو يا ربي نلافس آية باب الاستقامة. بابا خنا خيستي بابا رجوتي دين الرتي سبتو، بابا دين الرتي رجوتي سبتوتي حتى نلوفت دب الناجي. قال الله تعالى ربي نلته قرآن إساء خيستي أكنجا. قال الله تعالى ربي نلته نجا فاستقم سبت إرجما خي محمد صلى الله عليه وسلم كما أمرت أكما أججمتتي سبت رجع يجي ربي سبحانه وتعالى. خناف نمني توكو وان الرجل سن الرت سبت شو قبايچو علم الرت يو جرات علم الرت سبت شو قبدايچو دلق الرتيس نوت الرتيس وان الرجل سن الرت سبت شو قب رجعو قب. وقال تعالى ورين رجعني سبت دين إسان الرتي والربين إسان أججر الرتي ورين رجعان ورين وان إرجما ربي صلى الله عليه وسلم إسان إنجير الرتي رجعان ربنا كان جيد بتا. وقال تعالى ربي نلته نجا إن الذين ون قالوا جأن ربنا الله ربين خين الله ورين جأن ثم استقاموا إيجسي رجعان دين إسان الرتي ربما إسان الرتي ورين رجعان جا ربي سبحانه وتعالى ورين دين ربي الرتي رجعان سبب تتنزل عليهم إسان الرتي نبوتي الملائكة ملائكان إسان الرتي نبوتي عند الموت بك دعاء برتي ملائكان إسان الرتي بوتي في روحين بوف ديمتو ملائكان الرتي جا ربي سبحانه وتعالى قائنا حال جانين ألا تخافوا من صداتنا جاني بكي تديم تنخنت من صداتنا جاني ولا تحزنوا وان افتني دفتن وان لك افتني الدنيا افتني دفتن قناس هي الدوينا ألا تخافوا من صداتنا ولا تحزنوا أما اللي هي الدوينا جتين وأبشروا جمدا جتين ملائكان تنجتو بالجنة جنة جمدا جتين التي جنني سنو كنتم تاتا توعدون خم بلما قدمتن سنيتي جمدا جتين ملائكان جتو. إن الذين إسانوا قالوا جاء ربنا الله ربي خين الله جاني ثم استقاموا إيجاسي رجعني سبتا تتنزل عليهم إسان الرتي نبوتي الملائكة ملائكان إسان الرتي بوتي يرو إكيسان دوانيتي ملائكان إسان الرتي بوتي ألا تخافوا إن صداتنا جانين آخرا بكيس اتديم تنقنت إن صداتنا جانين ولا تحزنون وان افتني سياد دوينا جانين وأبشروا جمدا بالجنة التي كنتم توعدون جنة إسين بلما قدم تنسنت جمدا أجانين جتشو ولا جنة كانت بناني فيه. نحن أولياؤكم نتي جاللو خيسني ملائكة جان نحن أولياؤكم نتي جاللو خيسني في الحياة الدنيا الدنيا تنخيستي جرو دنيا تنخيستي نتي جاللو خيسني وفي الآخرة آخرتيس جندر بودا خيستيس نتي جاللو خيسني ما تكهي الدوينا وما تكلي إن صداتنا جانين جج ولكم إسن افتهجر فيها جنة خيستي ما تشتهي وان فيتو أنفسكم لبون تسوان فيتو إسن افتاتي ولكم إسن افتاتي فيها جنة خيستي ما تدعون وان بربادا هنته إسن افتاتي جرتي جاني ملائكة. الله أكبر. اللهم اجعلنا منهم. نزلا كرفيفما حالتهن من غفور رحيم ربي خاكان ما فرارمو خاكان رحمتنا ما قدر خان كرفيفمي والنيسين بربادن سنو. Akkana jaaniin jechuu malaayikaan. Allahumma ja'alnaa minhum. Wa qaala ta'aalaa Rabbiin ol tahe ni ja'a. Inna alladhiina isaanawwan qaaluu ja'an Rabbuna Allahu Rabbiin keenya Allaha warreen ja'an thumma istaqaamuu eegasii ragga'an sabatan falaa khawfun alayhim sodaan isaanirratti hin jirtu. Aakhiraa deemuu irratti isaan hin sodaatan. Eega diin irra sabatan du'a hin sodaatan isaan. Aakhiraa yoo qunnamaniis Rabbii isaanii qunnaman. Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam, Man ahabba liqaa'a Allaahi ahabba Allaahu liqaa'ah. Namni Rabbii qunnamuu jaalate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa qunnamuu ni jaalata. Wa man kariha Allaahu liqaa'ah namni Rabbi qunnamuu jibbe Rabbiinilleen akkasumatti isa jibba. Kanaaf isaan sodaa hin qabanii jechuu mu'mintoonni warreen innalladiina qaaluu rabbuna Allaahu warreen Allaah Rabbiin keenya Allaaha ja'an thumma istaqaamuu eegasii ragga'anii sabatan falaa khawfun aleyhim sodaan isaanirratti hin jirtu walaa hum yahzanuun ammallee isaan hin yaaddawanii wanni isaan yaachisu isaanirra hin jiru ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ulaa'ika isaanowwan sun Ashaabul jannati warreen jannatarraahi ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khaalidiina fiihaa keessatti haala waaroo tahanii jannata san keessatti haala waaroo tahaniin isaan warreen jannatarraahi ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jazaa'an jazaan galatan galanni isaanii haala isaan galata galfamaniin bimaa kaanuu ya'maluun ay bisababi maa kaanuu ya'maluun sababaa isaan dalagaa waan dalaganiin kanaani Rabbiin galata isaan galata galchaafi jechu. Inna alladhiina isaanowwan qaaluu ja'an Rabbuna Allaahu Rabbiin keenya Allaha thumma istaqaamuu eegasii ragga'anii sabatan falaa khawfun alayhim sodaan isaanirratti hin jirtu walaa hum yahzanuun yaaddoon ammallee isaanirratti hin jirtu hin yaaddawan linlee hin sodaatan ulaa'ika isaanowwan sun ashaabul jannati warreen Jannata haala galfamoo tahaniin bimaa kaanuu ya'maluun ay bisababi maa kaanuu ya'maluun sababaa isaan waan dalaganiin kanaani Rabbiin galata isaaniif galcha jechu. Aaya hadiisa Qur'aanarraa eegaa akkana jannee hadiisarraa hadiisa 85ffaati khamsa wa tamaaniin وعن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن Abii Cumrarraa odeeffamee Abii Cumrata Sufyaan ibni Abdillaahis ja'amee jira radiyallaahu anhu qaala ni je'e qultu nin je'e yaa Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam Aaya Abii Ayn fathaa gooneetis Amraas jechuu dandeenya Cumraallee jechuu dandeenya. Qultu nin je'e yaa Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam qul lii fil islaami Mee naan je'ii waa'ee islaamummaa keessatti qawlan jecha takka naan je'ii je'in. Laa as'alu anhu ka nam tokkollee hin gaafanne anhu islaamummaa sanirraa jecha san ka nam tokko hin gaafanne mee jecha takka islaamummaa keessatti naan je'ii je'in. Laa as'alu anhu ahadan ghayraka si malee ka nam tokkollee hin gaafanne jecha san. Faqaala, qaala maal jeen ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam, qul jee yaa Muhammad sallallaahu aleyhi wasallam, aamantu billaahi, Rabbitti amaneetiin jira je'i. Thumma istaqim eegasii waan irra jirturratti, diin irra jirtu san irratti sabadhu. Kanaaf namni diin irratti sabatu, waan irra jiru san irratti namni sabatu, waan Rabbiin isa ajaje irratti, waan irraa si dhoorke irratti namni sabate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannatallee galata siif galcha, akkasuma malaayikaan itti si gammachiifti, hattaa Ergamaa Rabbiitti sallallaahu aleyhi wa sallam Amraan itti dhufeeti Ergamaa Rabbiitti sallallaahu aleyhi wa sallam jecha takka naan je'e ka nam tokkollee hin gaafanne siin malee naan je'e jennaan qul je'in qaala ni je'een Ergamaan Rabbi sallallaahu aleyhi wa sallam qul aamantu billaahi Rabbitti amaneetiin jira je'i Thumma istaqim eegasii immoo sabadhu jeen raggi. Rawaahu Muslim Muslimiitu odeesse hadiisa kanas. Wa an Abii Hureyrata radiyallaahu anhu qaala ni jee qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam ergamaan Rabbii ni jee. Qaaribuu jiddu jireessa tahaa ja'a Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam, jiddu jireessa tahaa, wasaddiduu, ammallee waan dhugaa tahe haqa qabdhaa, dhugaa qabadhaa, wa'lamuu, beekhaa, annahu sha'aniin lan yanjuu ahadun nam tokkolleen najaa hin bahu. Minkum isinirraa nam tokkolleen najaa hin bahu, bicamalihi dalagaa isaatiin nam tokkollee najaa hin bahu je'een Ergamaan Rabbii. Ammoo jiddu jireessa tahaa. Wasanan dabrinaa, ghuluwwiin tayinaa, ammallee hin talisinaa, jiddu jireessa tahaa. Lan yushaadda diina ahadan namni tokko diin kana hin jabeessu jee Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam, diin kun isa injifatu malee. Kanaaf wasana dabartee hin tarkaanfatin, ammaas taliistee hin gabaabbatin, jidduu jireessa tahi. Wasaddiduu ammallee haqa haqqa qabadhu, wa'lamuu beekaa ja'a Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam, wa'lamuu beekaa, lan yanjuwa ahadun nam tokkolleen najaa hin bahu, minkum isinirraa, bi'amalihi dalagaa isaatiin. Qaaluu ja'aniin, walaa anta yaa Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wa sallam, atilleen moohii ja'aniin. Qaala je'een Ergamaan Rabbii, walaa ana, anilleen, ee anilleen je'een, illaa an yataghammadaniya Allaahu, Rabbiin yoo na cuuphe malee, illaa an yataghammadaniya Allaahu, Rabbiin yoo na cuuphe malee, birahmatin, rahmata isaatiin yoo na cuuphe malee, minhu fadlin, toliinsa isarraa taateen yoo na cuuphe malee, anilleen najaa hin bahu je'een Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Rawaahu Muslim, Muslimiitu gabaasee jechu hadiisa kana. Kanaaf jannata kan arkataniin rahmata Rabbiitiin arkatan. Ammoo jannata keessatti wal caaluun ni jira. Watilkal jannatu allatii uuristumuuhaa bimaa kuntum ta'maluun ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Dalagaadhaanii namni wal caala jechuu jannata Obsan hin cufin inshallah. Dhiifama. Hayyee. Muhammad network na baasi, dhiifama, okay. Ni dhaga'amami? Lakkoofsota kanaa kana, hayyee. Wal muqaarabatu kan jenne alqadru jiddu jireessa ta'uudha, alladhii laa ghuluwwa wasanni keessatti hin dabarre, wala taqsiira ammallee ka gabaabbatuun keessa hin jirre jechuudha. Ka gabaabbatuun keessa hin jirre, ka akkasumatti illee wasana dabruu tise malee. Wayasturuni ammallee yoo Rabbiin Na sattare malee, na dahe malee jechuudha. Qaala al-ulamaa, ulamaa'iin hoggaanii fi hiikkaa istiqaamarraa dubbattu, ma'na al-istiqaama, ma'naan istiqaamaa, luzuumi xaa'atillaahi ta'aalaa, qaalii Rabbii, qaalii Allaahaa qabatuudha. Qaalii Rabbii qabachuudha. Qaaluu, ni ja'an, qaaliin Rabbii qabachuun sun, wahiya, isiin istiqaamaan sun ammallee, min jawaami'il kalimi, dubbiilee walitti qabamtuu taaterraahi ja'an. Dubbii takka ta walitti qabamtuu taate ma'anaa hedduu uf keessaa qabdi jechuudha. Wahiya nidaamul umuuri, ammallee seerawwan haalawwaniitirraahi yookiin tartiiba haalawwaniitirraahi. Wabillaahi tawfiiq, dandeeytii qaalii Rabbii qunnamuun Rabbiin tahaadha inshaa Allahu ta'ala. Haya, baabatti aanu keessatti, baabu fi tafkiiri, baaba kana keessatti gadi lallaalu, fi azmi makhluuqaatillaahi, guddina Rabbii keessatti, guddina Rabbii keessatti gadi lallaaluu baaba itti nu dhufe itti dubbannaa jee. Wa fanaa'i duniyaa, duniyaan tun dhumuu isii, dhumiinsa duniyaa tanaa gadi lallaalu baaba itti nu dhufe itti dubbanna. Wa ahwaalil aakhira, cinqii ganda irraa boodaa kana baaba itti nu dhufe itti dubbanna jee. Wa saa'iri umuurihi, amrii duniyaatii fi cufuma amrii duniyaatii fi aakhiraa keessa lallaaluu, gadi lallaaluu keessatti baaba nu dhufe itti dubbannaa jee. Taqsiiri, ammallee gabaabbatu, gabaabsuu, wa taqsiiri nafsi, lubbuu tana gabaabsuu baaba itti nu dhufe itti dubbanna. Lubbuun tun fedhii hedduu qabdi, fedhii isii tana gabaabsuu baaba itti nu dhufe itti dubbanna. Wa tahziibihaa, ammallee baaba leenjistuuti. Nafsee tee tana, lubbuu tee tana baaba leenjisuuti itti nu dhufe itti dubbannaa jee. Wa hamlihaa, ammallee kakachuu, ala al-istiqaama, istiqaamatti ragga'uu irratti kakaasuu baaba itti nu dhufe itti dubbannaa jee. Qaala Allaahu ta'aalaa, Rabbiin ol tahe ni ja'a, innamaa a'idukum, kaniin isin gorsu, biwaahidatin, wanuma takkottiin isin gorsaa je'iini yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu aleyhi wasallam. Innamaa a'idukum, kaniin isin gorsu, biwaahidatin, wahuma takkattiin isin gorsa je'iini. An taquumuu, isin dhaabbachuudha, lillaahi, Rabbiif, mathnaa, lama taatanii, wa furaada, tokko tokkoonis kophaa baatanii, tokko tokkoonis isin dhaabbachuudha. Thumma, eegasii, tatafakkaruu, gadi lallaaluudha, fi aziimi makhluuqaatihi, uumaa guddina Rabbii keessatti isin gadi lallaaluudha jeen ergamaa Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Maa bisaahibikum min jinna, akkana jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf tafakkura godhuudha, gadi lallaaluudha. Wa qaala ta'aalaa, Rabbiin ol tahe ni ja'a, inna fi khalqi samaawaati wal ardi, uumaa samiitii fi dachii tana keessatti, wa ikhtilaafi lleyli wan nahaari, wal dhabiinsa guyyaatii fi keessatti, la aayaatiin, tokkummaa mallattoo alaamaa Rabbitti nama qajeelchiturraahi. La aayaatiin, tokkichummaa alaamaa, mallattoo alaamaa Rabbitti nama qajeelchitutu jiraa ja. Li ulil albaab, warra qalbii qabuuf. Warra qalbii qabuuf uumaa samiitii fi uumaa dachii tana keessatti, wal dhabbiinsa guyyaatii fi halkan keessatti, la aayaatiin, tokkichummaa mallattoo alaamaa Rabbitti nama qajeelchitu jiraa je. Li ulil albaab, warra qalbii qabuuf. Warri qalbii qabu san eenyu isaan? Alladiina, isaanawwan, yadhkuruuna Allaaha, ka Rabbii isaanii faarsan, ka Rabbii isaanii guddisan, qiyaaman, warri qalbii qabu Rabbii isaanii dhaabbatanii faarsanii je. Haala dhaabbataa tahaniin, qiyaaman, dhaabbatanii, wa qu'uudan, hoggaanii fi dhaabbatanii dadhaban taa'aniiti Rabbii isaanii kana faarsanii, wa calaa junuubihim, cinaacha isaaniitirrattis Rabbii isaanii ni faarsanii. Wayatafakkaruuna, mu'mintoota qalbii, warreen qalbii qaban sun, wayatafakkaruuna, gadi lallaalan, fi khalqi samaawaati wal ardi, uumaa samiiwwanii fi dachiiwwan keessatti gadi lallaalanii. Rabbanaa haala qaa'iliina haala isaan ja'aniin, Rabbanaa yaa Rabbii keenya yaa mooha amrii keenyaa, maa khalaqta haadaa ati waa hin uumne, samii torbanii fi dachii torban kanallee waa hin uumne, baaxilan bilaashiif waa hin uumne. Subhaanaka yaa Rabbii qulqullooyte, qulqulleessuudhaan si qulqulleessina. Akkana ja'an mu'mintoonni jechuu warreen qalbii qaban akkana ja'anii jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isaan kana akkanatti wassafee jechuu. Wa qaala ta'aalaa irraan deebi'a takka inna fi khalqi samaawaati uumaa samiiwwanii fi wal ardi dachii keessatti uumaa samii fi samiiwwanii fi dachii keessatti Wakhtilaafi leyli wannahaari wal-dhabiinsa halkanii fi guyyaa keessatti la'aayaatin tokkichummaa mallattoo alaamaa Rabbitti nama qajeelchiturrahi je. Li'ulil albaab warra qalbii qabuuf warra qalbii qabuuf. Isaan warreen qalbii qaban eenyu jannaan Alladiina isaanowwan yadhkuruunallaaha warreen Rabbi faarsan warreen Rabbii isaanii guddisan qiyaaman dhaabbatanii waqu'uudan ta'anii wa'alaa junuubihim cinaacha isaanii irratti. Wayatafakkaruuna gadi lallaalan fii khalqi samaawaati wal ardi uumaa samiiwwanii fi dachii keessatti gadi lallaalanii Rabbanaa haala ja'aniin Rabbanaa yaa mooha amrii keenyaa maa khalaqta haadhaa kana waa hin uumne ati samii fi dachii tana waa hin uumne baaxilan bilaashiif waa hin uumne subhaanaka qulqulleeysuun si qulqulleeysina yaa Rabbi ati qulqullooyte akkana ja'aniin jechuudha warreen qalbii qaban jechu. Aaya Waqaala ta'aalaa Rabbiin ol tahe ni ja'a Waqaala ta'aalaa Rabbiin ol tahe ni ja'a Afalaa yanzuruuna sa hin laalanii ja'a Rabbiin Afalaa yanzuruuna sa hin laalanii Ilal ibili gara gaalaa hin laalanii gara gaalaa hin laalanii gaala dalluu qabdu ta dheertuu taate tana gara isii hin laalanii kayfa khuliqat akkatti isiin uumamte dalluu qabdi dheertuudha humna guddoodha laakiin joolleen xixiqqoonilleen fuutee deemtiin jechu akkatti isiin uumamte sa hin laalaniihi ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa afalaa yanzuruuna sa hin laalanii ilal ibili gara gaalaa hin laalanii kayfa khuliqat akka isiin itti uumamte Wa ila samaa'i gara samii hin laalanii ja'a Rabbiin, kayfa rufi'at akkatti ol fuudhamte, utubaan maletti akkatti ol fuudhamte sa hin laalanii maaliif qalbii yoo qabaatan maaliif gad hin lallaalee ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wa ila samaa'i gara samii sa hin laalanii kayfa rufi'at akkatti ol fuudhamte. Wa ilal jibaali maaliif gara gaaraa sa hin laalanii? Kayfa nusibat akka isiin dhaabbamte, gaarri akkatti isiin dhaabbate walitti hidhamtee akkatti dhaabbatte sa hin laalanii ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wa ilal ardi gara dachii sa hin laalanii? Kayfa suxihat akka isiin itti ballifamte sa hin laalanii ja'a Rabbiin. Nama aqlii qabuuf. Nama qalbii qabuuf gorsa tahaa jechuu kun hundinuu. Yoo niif ilaalte guddina Rabbii agartaa jechuu as keessatti. Tokkichummaa Rabbii agartaa jechuu. Isa qofa akka gabbaramu agarta jechuu. Wa ilal ardi gara dachii sa hin laalanii kayfa suxihat akka isiin itti ballifamte. Fadakkir, yaa Ergamaa kiyya Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam gorsi, innamaa anta mudakkir, ati gorsaadha, gorsi jeen Ergamaa Rabbiitiin sallallaahu aleyhi wa sallam, innamaa anta ati mudakkirun gorsaadha. Wa qaala ta'aalaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni je'e. Afalam yasiiruu sa hin deemanii? Fil ardi dachii tana keessa sa hin deemanii ja'a Rabbiin. Fayanzuruu hin laalanii? Deemanii dachii tanarra sa hin deemanii? Dachii tana keessa maaliif hin laalle? Namni karaa deemu waa hedduu arga. Waa hedduu daawwata. Dandeeytii Rabbii laala. Guddina Rabbii arka. Akkasumattillee qixaaxa Isaatillee hedduu arka jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana Isaa keessatti afalam yasiiruu sa hin deemanii ja'a Rabbiin. Fil ardi dachii tana keessatti fayanzuruu. Sa hin laalanii? Akkana ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Al-aaya, aayanni, wal aayaatu, aayatawwan, aayata fixi ja'a. Aayanni walitti dhaabbata. Al-aaya asuma dhaabbatee ni xumuri. Sayanzuru kayfa kaana akkasumatti ofi. Wal aayatu, aayatawwan, fi baabi, fil baabi, baaba kana keessatti, baaba guddina Rabbii keessatti, kathiiratun hedduudha. Wa min al-ahaadiisi, hadiisawwan irraa, al-hadiisu saabiq, hadiisa dabre sani. Hadiisa san kam? Al-kayyisu, nama coollee jechuun, nama aaqila jechuun, man daana nafsahu, nama lubbuu isaa herrege, nama lubbuu isaa hamturraa qabe, hadiisa jennee dabarsine sani jechuudha. Wa huwa hadiisun da'iifun, hadiisni kun laafaadha jennee dabarsinee jirra jechuudha. Insha Allahu ta'ala darsii teenya ta Riyaadu Saalihiin ta arraa sagantaa teenya asirratti dhaabna. Hada wabillahi tawfiiq wamaa tawfiiqii illaa billah. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Isinii galee? Eessa deeman irraa barattoonni? Assalamu alaikum, Ustaz. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An gaa nama biraatiif yoo gale hin beekne, garuu an hin galle dilas xiqqoon connection sun tun godhu ture, dilas waa sun dhageenye. Akkas hin galin, himadhu, abshir. Gama duubaa kana malee garuu kaan kaduraa kun hin gallachuu ni danda'ama. Guddina Rabbii keessatti? Yaa. Okay. Irraan deebi'e, abshir. Namni biraa? Salaam alaikum. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eessa jiran narra barattoonni dura? Kalee muhaadaraan godhamnaan darsiin jedhaniiti. Hin beekne, Ustaz. Ayyee. Ustaz, bakki ta'e waan kan dhageenye sagaleen xixiqqoo ture. Hadiisa Eessa? Abu Hurayraa kara dhumaa kan irratti. Karaa alkayyisuu man daana nafsa. Sanniin irraan dhageenye haga bakki ta'e saglaffaa geessanii sanitti baabu tokko. Baabuma kana fi tafkiirii kana irra deebinu karaa gabaabaa. Ustaz, waan Abi Hurayraa kan irraa dhageenye. Mee dura Abu Muaz Salahuddin Mujaafar Yasmin.